Irremediaan humna injifannoodha kan itti dubbattan kan daawwattan YouTube irratti subscribe godha daawwadha. Magala gudditti dheeraaf rankalloo yaadillee dawaada burqisiftuu arti ammaltu wayyuudha lammaffaan ararii hubadhaa ammallee warriif sassabdan dinni namaa yiitii jechi yoo sii galee oonni leenca guddaa waraaboo ammallee. Yo dalon kube jajjabito generashinama bokonni gutua bilisuma kenyaf tanabtanusuma yo dalon kube jajjabito generashinama bokonni gutua bilisuma kenyaf tanabtanusuma Yalan kapsom kufani Oromia bilisa subadadu andugani Dadan lotenya khasa galindu kerajani Batenya idachu kapisa jani Dadan lotenya khasa galindu kerajani Batenya idachu kapisa jani Tekate kehiron Dua birudas walbina khayate Jekate kehiron Dua birudas walbina khayate Ifti bukti kabson Bahadiyab kabab kipati Amma bilisam koromiyal Gutura gutut yero kabab buti Ifti bukti kabson Bahadiyab kabab kipati Amma bilisam koromiyal Gutura gutut Irremedia Irremediaan humna injifannoodha kan itti dubbattan kan daawwattan YouTube irratti subscribe godha daawwadha. Ashama jirtu dhaggeeffattootaa fi hordoftoota maatii Irremedia ardhaa tottolfannee qaqqajeelfannee dhoyaannee jirra waan ta'eef namootni seentan share godhaa subscribe godhaa Irremedia YouTube irratti Facebook gubbatti ammoo like share godhuun follow godhuun Irremediaan akka guddatu akka jabaatu nu faana bu'aa isiniin jenna. Amma gama ergaa dhaamsa qabutti isiniif deebi'a. Sagaleen kiyya hin dhagama yoo ta'e amma lakkoofsa tokko qofaa naa tuqaa namni irra jirtan lakkoofsa tokko naa tuqaa. Waan ajaa'ibaa tokko harkaa qaba. Innis ammoo haaluma yeroo ammaa biyya keessatti dalagamaa jiru. Biltsiginnaanii fi nafxanyaan akkuma beekamu tokko ta'anii dhaabni 4-5 bakka tokkotti deebi'anii kana fakkaata. Egaa uummanni kuni wanni akkana isiniif akkanatti dhiyeesseef waan tokko irraa haa bartanii fi waan tokko irraa argitanii fi ani wanni guddoon natti dhagahamu mootummaan dhiiga ilmaan Oromootiin bakka kana ga'ee haqa Oromoollee dhugaa Oromoollee ganee uummata kana jala galeet uummanni kun duuba deebi'ee hanga lubbuu ilmaan Oromoo hedduu balleessu hanga qabeenya ilmaan Oromoo hedduu gubuu mootummaan kun wajjumaan taa'ee ilaalutti ture. Haa ta'u ammoo mootummaan nafxanyaadhaa kaleessa maqaa Oromoo dhaabatee masaraa mootummaa galee erga masaraa mootummaa galee guyyaa takka waan Oromoo fakkaataatiin waan Oromoo mul'ataa hin dalagne deebi'eetu ilmaan Oromoo ajjeesee ilmaan Oromoodhaa hedduu qeerroo hedduu hayyootaa fi
beektota teenya mana hidhaatti oofee mootummaa nafxanyaa kana wajjin harka dha'u jira jechuudha. Amma viidiyoon ani akka tasaa argee as gubbatti isiniif dhiyeessuuf yookiin ammoo irratti dubbachuuf yaalutti jiru namichi Mokonnan jedhamu kun Mokonnan Kabbadeedha, namni wallaale hin jiru. Na biyya Ameerikaa kana keessatti mallaqa doolaara gara miileenaa ta'u qabatee biyya dhaqeet faannoo ijaaree waraana Amaaraaf tolchee waa hunda qajeelfatee mootummaan biyya bulchuus bakka san wajjumaan turee wal beekanii amma achi as deebi'ee waan inni godhu jiru waan inni haasa'u jiru walumaan laallaa jechuudha. Akkuma beekamu biyya keessatti ammallee Abiinii fi paartiileen 4-5 ta'an tokko ta'aniitiin ilmaan Oromoodhaa irratti duula waraanaa labsanii jiran jechuudha. Kanaaf Oromoon ammoo wanni godhuu qabu waliigalee tokko ta'ee waraanni tokkochi inni qabu adda bilisummaadha. Adda bilisummaa hidhachiisuu, adda bilisummaa gargaaruu, adda bilisummaa ta'uudha jechuudha. Qeerroon keenya kaleessas adda bilisummaa taatee qabsoo hedduu godhaa turte. Amma qeerroon harka duwwaa ganda keessa fiiddee lubbuu ishii rasaasaaf of kennitu hin jirtu jechuudha. Hidhattee hidhannoon diina ofirraa dhoggiti waan ta'eef. Kanaaf sagaleen kiyya ammas yoo hin dhagamaara ta'e sagaleen kee dhagamaa jira jedhaati lakkoofsa tokko naa kenna. Lakkoofsa tokko bichaa namicha asii mallaqa miileenaan qabatee biyya dhaqe afaa diimaa afanii fi daandii xayyaaraa irraa galchanii Finfinnee keessa qaxxaamuree Amaara seenee Amaara keessatti Abiiniin faannoo waraan akka barbaadutti itti hidhachiisee akka Oromoo ajjeesan akka Oromoo sanyii duguugan kana hunda xumuree biraa deebi'e jechuudha. Gurbaan kun bara Jawhar Mohammad as Ameerikaa dhufellee Jawhar Mohammad irratti dhukaasu malee jedhamee qabaan isa dadhabamee rasaasa inni harkaa qabu san eeyyama harkaa qabaaf hafee jechuudha hanga man hidhaa seenuu gahee jechuudha. Namicha kana fagoo irraa mootummaan Itoophiyaadhaa osoo beeku mootummaan an Oromoodha ofiin jettu biltsiginnaan osoo argu jirtu biyya dhufee ummata Oromoo sanyii duguuguuf ta'u hidhachiisee as deebi'e jechuudha namichi kun. Kanaaf namni kun biyya ture ji'a 2-3 ture darbe amma ammoo biyyana kanatti as deebi'ee maal akka godhuu jiru mee ilaalaa daawwadhaa mee waliin ilaalla. ሙቭ እናደርገዋለን ትንሽ ባላላማ እንካ ያዘዋል። ይሄን ሼር ጎዳ ሼር ጎዳ አሙ እንደገና ሼር ላድርግ ኖ እዚህ ጋር ፓርኪንግ አለ እንዴ? የትኛው? በዚህኛው? ያ ኖ ለአማራ Don't listen to manipulation. Don't listen. Justice for Liar. Stand with the innocent. justice with innocent. Justice. Amara. Justice. Abiy Ahmed is on the left. Abiy Ahmed is on the left. Namichi isa kana jechuun namichi kun biyya deemee yeroo biyya dhaqu afaan nagayaatiin mootummaa wajjin kan inni haasawee as deebi'e Amaara misoomsuu asoosishina Amaaraa jabeessuu misoomaan Amaara guddisuu ture kaayyoon isaa kaasii biyya galeef jechuudha. Taammaan bayyan illee biyya jira yeroo ammaa kana inni as hin deebine. Taammaan bayyan illee dhimma kana keessaa harka qaba. Namicha asitti argitan kuni ummata biyya diasporaa kana hunda irraa mallaqa walitti qabee biyya deemee waraana hidhachiisee deeme. Waraana ka hidhachiiseef ummata Oromoodhaa sanyii ittiin duguuguuf jechuudha. Garuu yeroo namichi kun biyya deemee biyyaas deebi'u Oromiyaa keessa qaxxaamuree as dhufe. Oromiyaa keessa dhufee as dhufe. Dabballeen biltsiginnaadhaa namichi kun diina Oromooti.
jechoota dhaadannoo inni ilmaan Oromoo irratti dhageessisaa ture takka takkaan viidiyoo gabbaasnee fi itti agarsiisuuf turre jechuudha uummata bilisiginnaa kana. Uummanni bilisiginnaadha kan nafxanyaan hoogganamu kan nafxanyaan tolfatte akkuma TPLF tolfattee waggaa 27 ergataa turte ammas kan nafxanyaaf jiraattu kan nafxanyaaf ergamtu gurbaan kun kan miidhaa adda addaa ilmaan Oromoo irratti geessisaa ture jechoota maqaballeessii adda addaa ilmaan Oromootiif jechoota adda addaa kadarbataa ture nagayaan biyya dhaqee mallaqa asii qabatee deemee waraana hidhachiisee deebi'ee jechuudha namichi kun akkuma arguu jirtan jechuudha maqaan isaa ni beeytan walumaan arguu jirra social media irratti Mokonnin jedhama yeroo asuu biyya deemullee picture isaa viidiyoo isaa takka takkaan baasaa fi ture garuu bilisiginnaan humna namicha kan ittiin seera jala oolchitus hin qabdu turte namichi paaspoortii biyya Ameerikaa qaba yes okay ni beeyna kana wajjin garuu daangaa darbee daangaa cabsee mirga dhala namaa maqaa sabaa maqaa hawaasaa nama xureessaa ture bilisiginnaan xurii qeensa takkaa irraan kaafne jechuudha garuu ammoo yakkoota inni dalagaa ture takka takkaan gabaasaa fi ture kanaafi gurbaan kun amma achii as deebi'ee ajjeechaa ilmaan Oromoo irratti raawwatame kan Walloo ajjeechaa ilmaan Oromoo irratti raawwatamu jiru Wallagga keessatti mootummaa bilisiginnaatiin kana hundaa as deebi'ee jaanxilaa manni ofirratti qabateeruuf kan manni ofirratti qabee jiru kana maxxansee yeroo ammaa kana ammallee duula isa haarawaa akka haarawatti eegaleeraa jechuudha kanaaf bilisiginnaan afaa diimaa aftee fi simattullee jarri waa gaarii hin taaneef akka bilisiginnaan itti hawwiteef akka bilisiginnaan itti barbaadde nafxanyaan hin taaneef wanni isaan haasa'u jiran wanni isaan jechuu jiran sabboonummaa Oromummaatiif Oromummaa kaballeessu aadaa Oromoo kaballeessu afaan Oromoo kaballeessu waa hedduu dabarsuu jiranii waa hedduu barsiisutti jiranii jechuudha nafxanyaan garuu biyya keessa teettee ibsi isaan kaleessa kennan waan nama ajaa'ibsiisaati bilisiginnaan yookiin ammoo OPDO'n waraana adda bilisummaa uummata Oromoodhaa hidhachiiftee jedhaniiti duula maqaa xureessii adda addaa kan ilmaan Oromoo irratti honna jechuun jiran addi bilisummaadhaa kan hidhate addaa miti adda bilisummaadhaa kan hidhachiise bilisiginnaa miti ilmaan Oromooti malee humnaa fi ga'umsa adda bilisummaa Oromoodhaa bilisiginnaan kan ittiin hidhachiiftu hin qabdu kanaafi ilmaan Oromoodhaa nafxanyaa eessattillee waraana isaa tolfatee waraana isaa jabeeffatee nafxanyaa ofirraa buqqisuu hin danda'a jechuudha kanaafi ilmaan Oromoodhaa dubbii tuffattanii waan deemamaa jiru tuffattanii irran tarina wanni as deemaa jiru waan jabdu waan hamaadha bilisiginnaanis waliin qilee haa buutu yoo barbaadde osoo achi ol deebitee kaateetu bilisiginnaan waggaa 27 guutuu bakka garaan jirtuu fi bakka itti waa nyaattu bakka itti waa tolteef qajeelti malee bakka dhugaan ilmaan Oromoodhaa jirtutti bilisiginnaan hin argamtu argamuufillee hin teettu Oromoon bara hedduu karaa adda addaatiin qabsoon ilmaan Oromoodhaa harkaa butamee bakka hin taaneef cabee hafe hayyoota hedduutti dhabnee jirra qabsoo irratti qeerroo hedduutti dhabnee jirra yaadannoo isa kaleessaa isiniin jechuun jira jechuudha yaadannoo waggaa 3-4 darban still hagammaa kan ajjeefamu jiru Oromoon warroota waggaa 27 guutuu TPLF wajjin ilmaan Oromoo ajjeesaa turetu ardhallee walii galtee nafxanyaa wajjin mallatteeffatee ilmaan Oromoo ajjeesuu jira jechuudha wanni haarofni hin jiru wanni isaan laalluuf hin jiru qeerroon biyya keessaa hanga dandeetteen qabsoo isii jabeessitee ummatuma isaanii bosona godhataniit addi bilisummaadhaa gama hundattuu dhaabbatee ijaaramee hidhatee ummanni Oromoodhaa bilisiginnaas barbadeessee Itoophiyaallee taphaan ala godhuu ni danda'a jechuudha armaan booda qabsoo ilmaan Oromootiin warrootni abbaa garaadhaa as garagalanii ilmaan Oromoodhaa bara hundaa gabrummaaf aansuun hafee jira game over jennee jirra jechuudha nuti arginee jirra hayyoota itti dhabnee jirra qeerroo itti dhabnee jirra haadha keenya itti dhabne abbaa keenya itti dhabne nu qabsoo kanarratti
Kanaafi warri bakka itti oo'iteef bakka garaan isaanii itti guuttatte qofaa oolu ammallee qabsoo ilmaan Oromoodha. Humni isaan irraa ol ta'ee Oromoo maal jettan jira. Biltsiginnaan tun nafxanyaa wajjiinis hin taane Oromoo wajjiinis hin taane dirqamtee funyaan isii qabaniiti boru ganama kaseeraaf dhiyaattu hin turu jechuudha guyyaan isaa dhiyoodha. Akka duraa san taanee qabsoo fuunee hin kenninu kaanoti. Lubbuutti dhabu jirra. Aarsaan itti kaffalamu jira qabsoo kanaaf. Dhaabbileen paartii biyya keessaa kan nafxanyaan hoogganamu kan nafxanyaan hundeessite guutumaan guututti yeroo ammaa kana biltsiginnaa Oromoodhaa badhaadhina uummanni odeessu jechuudhaan badhaadhina hin beeku baay'ee biltsiginnaas hin beeku. Biltsiginnaan Oromoodha ofiin jedhan sunniin guutumaan guututti waraan nu labsanii jiran jedhaniitiin waraan ilmaan Oromootiin labsuu jiranii jechuudha. Waraana ilmaan Oromoodhaa qulqulluu hawaasa nagayaa irratti waraana labsuuf wanni isaan godhaa jiran waa hedduu waliin arguu jirra kana. Kana garuu osoo arginu cal'i jennee irra darbuu osoo hin taane nullee ganda gandatti naannootti hanga danda'ame nama keenya hidhachiisutu dirqama jechuudha qabsoo kanaaf. Qabsoo kanaaf qopheessuun dirqama jechuudha. Dirqamni gabrummaadhaa godhee kabiyyaa bahe kabiyya ormaa jiraatee yeroo ammaa kana fageenyatti qabsoo Oromoodhaa arguu jiru wanni inni godhuu danda'u humnaan diinaafoo dhaabbatee waan godhuu dadhabus ilmaan Oromoodhaa akka hidhattu akka jabaattu garee ijaaranii bakka bakkattu ilmaan Oromoo akka hidhattee diina afaan banee Oromoo nyaachuuf deemaaru kana akka laamshessaniidha maka nuti irra hojjechuu qabna. Kanaaf sagaleen kiyya dhagamu jira amma dura heerfooniin sirrii hin turre heerfooniin qajeelee jira. Namoonni sagalee kee dhaga'u jirtan dhaga'u jirra jedhaatii sheer godhaa lakkoofsa tokkollee naatuqaa jechuudha. Kanaaf wanni amma yaadan kana kaaseef namichi kaleessa asii mallaqa walitti qabatee biyya galee uummata isaatti hidhachiisee waa hundaa tolchee as deemee jechuudha. Nama loojistikii dalagu meelaadha. Namichi kun loojistikii dalagee fi deebi'e. Asiin ammoo addi bilisummaadhaa loojistikii qabaa nuun jedhan. Nuti adda bilisummaaf loojistikii yoo taane Gondar Gojjam dhaqnee Amaaraan hin falmine nuti. Biyya keenya keessatti sarbamu jirra, biyya keenya keessatti mirgi keenya tuqame, hawaasni keenya ajjeefamu jira biyya isaa keessatti. Qabeenya keenya irratti abbaa ta'uu dadhabne, hayyootni teenya, qeerroon teenya, qarreen teenya manidhaa jirti jedhee addi bilisummaadhaa qabsoo takkatti irraa duubatti hin deebine qabsoo isaa godhu jira. Biltsiginnaan loojistikiin gargaarre. Yoo gargaare gama loojistikiitiin ilmaan Oromooti jechuudha adda bilisummaadhaa. Addi bilisummaadhaa wirtuu lafee duddaa ilmaan Oromoo waan ta'eef jechuudha. Kanaaf dhimmi kun dachee Oromoo keessa qaxxaamurtee diinni nafxanyaan lafa Oromoo keessa teettee yeroo Oromoo irratti sisteema adda addaa baaftee nu jala galtee nu jala teettee waraana yeroo nurratti labsitu mootummaan maqaaf nuti biyya kana bulchina ka jedhu achi taa'ee arguu jira jechuudha. Achi taa'ee arguu jira waliin oolu jira. Kana jechuun maal jechuudha? Maqaan Oromootii fi Oromummaadhaa lafti Oromoodhaa akkuma aartivistootni nafxanyaadhaa odeessuu jiran Oromoon naannoon Oromoodhaa naannoon Oromoodhaa የኦሮሚያ ክልል እንደሚባል jechuudha. Naannoon Oromoodhaa guutumaan guututti akka jittu kanarratti hojjechuu jiranii jechuudha. Kanaafuu biltsiginnaan mootummaa naannoo Oromiyaadhaa ni deeggaraa jechuudha isaan kan. Kuni fedha Oromootii miti. Feetii Oromoodhaa Oromoon miiliyoonni 60 Oromoon biyya abbaa ishii taatee biyya sirna dimokiraasiitiin bultu biyya abbaa biyyaa birmadummaaf bilisummaan biyya san keessatti ofii isaatii of hooggananii biyya san keessa ofii isaaniitii itti jiraatan malee qaamonni hedduun gogaa hoolaadhaa dhuffattee Gondariif Baardaarii as yaatee nutu isinii beeka ka jedhu kana ilmaan Oromoodhaa dhaloonni qubeedhaa keessattuu hin fudhatuufi jechuudha. Kana kun ammoo biltsiginnaaf galuu dhabe. Biltsiginnaaf galuu dhabe. Hin galleef yoomillee hin galuuf. Amma wanniti deemutti jiru Oromoon laalee argee kaleessa hubatee jira. Garaan keenya keessi madaadha. Oromoon amma hidhachuu fi hidhachiisu. Ani dadhee hin danda'u. Maaliif hin turre hin jiru biyya. Wanni an godhuu danda'u ijaaramee addi bilisummaadhaa
waan isa barbaachisu waan isaaf ta'u waan isaaf malu gama loojistikiitiin waraana bira dhaabbachuudha jechuudha dirqamni kiyya. Dirqamni keessanillee ilmaan Oromoodhaa kan biyyoota adda addaa keessatti argamtan dhiira teessan hidhachiisa. Dhiira teessan hidhachiisa. Qeerroon arma dura karaa cufnee qabsoofnee wayyaanee buqqifne. Warri garaa wayyaanee jala galee waggaa 27 sisteema isaaniitiin guddate har'a garagaree sisteemuma san irratti dalagee jechuudha. Kanaaf sunnuu fi beekumsa hubannoo hedduu irraa argannee jirra. Hin wallaalle durallee jechaatuma turre. Oromoon jedhaatuma ture. Kanaaf wanni Oromoon amma barbaadu wanni Oromoon godhuu qabu qeerroon harka duwwaa baatee dhumachuu osoo hin taane qeerroo takka takkaan hidhachiisanii Oromoo qaccee haga qacceedhaa bilisa baasuu jechuudha. Yoo san malee hin sodaatamu miti. Yoo san malee diinni hin sodaattu jechuudha. Arra Oromoon ganda namaa dhaqee ganda namaatitti mirga isaan gaafanne biyya isaa keessan mirga fi gaafate Oromoon. Ka Goojjamee fi Bahar Daar irraa dhufee Oromiyaa keessa jiraatu arra osoo lakkoofsaan meeqa? Naannoo nuti itti dhalanne keessa naannoo nuti guddanne keessatti hedduu. Oromoon ka isa osoo silaa isaan osoo miidhuu barbaade halkan takkatti daaraa itti akaa'e Oromoon. Haala amma isaan deemaa jiran kanaan garuu wanni Oromoon hin gooneef hin jiru jechuudha ni godha. Anaaf wallo dhiiga kiyya qaama kiyya kaleessa sirni Miniliki yeroo Arsii fi Harargee cabsu walloon cabsee walloon ajjeesee walloon mana itti gubeeti Shawaa dhufee buqqisee Shawaa qubatee jechuudha. Shawaa lafa isaa irraa godaansisee akka salphatti wanni nuti ilaaluu hin qabne gosti Shaggar Shawaa keessaa sirna Minilikiitiin guutumaan guututti genocidein irratti godhame gosti Shaggar jedhamu Finfinnee keessaa bade jechuudha bara san. Waraanni walloon keessatti ilmaan Oromoo walloo ka Minilikiin hoogganamu walloon fixee walloon akaawee harmi muraaf harki muraan aanolee fi calii calanqoo hambaasan taatee jechuudha. Kana hundaa nuti beekna. Kana hundaa ni beekna. Kanaaf amma nuti hundinuu seenaa ni beekna. Hanga irraa hubannu ni hubanna. Amma garuu wanni Oromoon godhuu qabu, wanni Oromoon itti deemuu qabu ganda isaa keessatti waraana hidhachiisu. Ergi baas jaalmarroon haa leenjisu kennu. Osoo danda'ame natu hadha sii gala. Osoo danda'ame. Na beeytu qeerroon hedduun kaleessa yeroo Oromiyaa keessa waliin ture. Oromiyaan jiru. Kanaaf namootni as biyya faranjii kana keessa biyya dimokiraatofte keessa galan akkamitti Oromoon sanyiin isaa hin duguugamne akkamitti Oromoon hin dhumanne Amaarummaa fi Itoophiyummaan qofaan haa jiraattu ummata jedhee lafa dhiitaa turetu asii nagaan biyya dhaqee biyyaas deebi'ee jechuudha. Kanaafuu namichi kun Mokkanan jedhama, Mokkanan Kabbalee jedhama. Asii mallaqa yommuu qabatee biyya deemee biyya galchee jiraatu. Mallaqa ishee waraana ittiin hojjechiisu. Taa'ammaan bayyaneedha. Akka fedhe ba'u, akka fedhe ta'u. Kashiraan ammoo beekanii jalaalummaa Oromoodhaa miidhuuf ganama galgala mootummaa Amaaraa wajjin mootummaa Nafxanyaa wajjin shira adda addaa qabatanii jiru ilmaan Oromoo. Kana keessa ammoo warroonni garaa guddifatan qabeensi jannaadhaa maqaaf Oromoo guddifatan hanga ammaa hin dammaqnee jechuudha. Hin dammaqne. Dammaquu dhabuu isaanii gubbaan Mokkannan jedhamu kun asii biyya galee waraana hidhachiisee deebi'ee ammallee waan adda addaa biyyoota alaa kan keessatti yeroo hojjetu arguu keenyatu garaa keenya. Kanaaf ilmi Oromoodhaa Nafxanyaa ofirraa dhoofnuuf qophiidha. Ilmi Oromoodhaa Oromiyaa qaccee haga qacceetti ibsuuf qophiidha. Ilmaan Oromoodhaa ammayyaa gonfoo walitti dhaammannu kan wal quba qabaachuu qabnu goboo keenya haga dandeenyee hidhachiisu goboo keenya silaa dhaabbachuudha jechuudha. Kana yoo hin goone moo ammoo bara baraa nuuf oolcha.
filannoo jedhamu eeguu filannoon jedhamu hinjiru filannoon jedhamtu hinjiru eega Baqqalaa eega Jawaar Muhammad Hamzaa Booranaa Sadiin Dhahaadhaa qeerroon keenya hedduu mana hidhaa keessa ciiftee gurgurtii ilmaan Oromooti gama beekumsaatiin gama humnaatiin jijjiirama biyya san keessatti fiduu danda'an ilmaan Oromootiif yeroo ammaa kana bilisummaan diinagdee baafnee mana hidhaa irra wajjin ciisu mana hidhaa ciisu. Kanaaf Oromoon filannoo wanni irraa barbaadu filannoon wanni jedhamu fi eenjiru hidhannoo qomatu Oromoo baasaa akkuma biyyoota kamuu qeerroon keenya bara waggaa 2016 2017 hagammaa diinaan ajjeefamu jirtu hidhattee biyya ishii diina irraa dhowwuu hin dandeettu. Kanaaf ilmaan Oromoodhaa bakka jirtanitti Oromoo cinaadhaa kenna ajandaan kanuma jechuudhaan wal dubbisuu qabna. Asiif as kamiin hin jiraachuu qabu hin jiru. Namni karaa nagaa jedhamu sagaleen isaanii qulqullina hin qabu anilleen kanumarratti goolabaa. Kanaafuu walitti jechaanaa namootni affeeraa jechuu jirtanii sagantaa biraa irratti kan isin affeeru ta'a hangasiif turtii gaarii isiniin jedha nagaatti walitti jechaanaa bye. Bye.